Godhame akkasiimi. Naam ee ani kanan godhe bilbila isaa kana keessaa hin godhe bilbila kana keessaa kaanitti dabarfadheen. Iskiriinshuutii ati bilbilarraa goote moo siif ergame Sumeyya? Iskiriinshiitiin kun laa bilbila kiyya irraa hin erg qabadha. Bilbila kiyya keessa jira. Sii galee? Laa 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 eegi eegi. Waan inni sii erge iskiriinshuut haaree goote moo moo isaa iskiriinshuut godhee sii erge? Lakki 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 laal dhaggeeffadhu. Tikeettii ishee bilbila kiyya keessa giigoolii keessa barbaadaa tureen. Osoo barbaadaa jiruu dhiyeenna kana laal barreeffamni kun guyyaa qaba. Isinii galee ka dhiyoo osoo dubbiin kun miidiyaan baheen iskiriinshiit godhadheedha. Barreeffama kana. Kaza waasaappiin kee ni haqate malee waasaappii kiyya keessa ni jira. Wanti nuti waliin haasofnu inni kuni jechuudha. Iskiriishitii kana gaalaarii keessatti argeennaan hindee kunootii akka isheen intinii taate maaliif ragaa kana hin agarsiisne naan jedhe abbaa manaa kiyya narra erge. Amma immoo bilbila iPhone kanaanan seenee jira waan ta'eef laayivii amma iskiriishit godhadhee osoo laayivii irra jiru Sumayya, gara natti Sumayya, mee na dabarfadhe. dhageeffadhu Sumayyaa teenya, please. Waan takka. Iskiriinshuutii kana abbaa mana keetiitu barbaadee sii erge iimeela keessa. Gaalaarii gaalaarii keessaa naam isa barbaadee naa Okay. erge. Haaya. Gaalaariin iimeela keetii mobaayila kana keessa ni jiraame? Ni jira. Kayinuun gaalaarii dhaqnaa deemu. Lakkisseenu gaalaarii isin fuulduratti. Yoo dhuunfaatti ta'e gara dhuunfaatti rakkoon qabu. Tole. Haaya Gara amma dhuunfaatti amma akki go- lakseenu. akki goonu akki goonu sumayyaa teenya amma akki goonu laali barruun amma ati asirratti nu garsiisaa jirtu tuni gaalaarii keessatti taa'isiin sii ergite moo taati dur iskiriinshuut godhattee Naatu dhaga tana iskiriishiit tanin. godhe barreeffamni kun ka dhiyooti iskiriishiitiin So godhe. gaalaarii keessatti waan ati iskiriinshuut godhatte haawu akkamitti asii namni biraa baasuu danda'a? Atuu iskiriinshuut of biraa qabda. Nuti walitti fayyadamna waan ta'eef ni baasa. Yootiin Okay, dur dammootiin iskiriinshuut gara godhatte iskiriinshuutiin dur ka iskiriishiit arraati ree Sumayya. Ila Akkam kan inni jechuudha? naa Arra ergen iskiriishiit godhadhe gaalaarii keessa era miti. Gaalaarii keessa immoo ka inni bar iskiriishiitii ka inni fudhadhee sii akka erge iski dhuunfatitti si erga. Dhaggeeffadhaa laale sheekha. Yoo gaalaarii keessaa baasi jettanii uummata fuulduratti osoo hin taane uummata fuulduratti gaalaarii kiyya seenuu dirqama hin qabu mirgas hin qabdan jechuudha na ajajuu. Akka dhuunfatitti dammootiin koottu seeni yoo jettan akka dhuunfatitti seenee isinii agarsiisuu nan danda'a iskiriin sheering fudhadhee jechuudha. Waan dhoksuu qabu dhoksadhee. Malee uummata fuulduratti gaalaarii kee banii seera kamtu na ajaja akkasitti. Okay. Bilbila kee qoy dhaabbu ka biraatiin sii dawwala asumaan laallaa rakkoon qabu abshiira dhufee qoy. Assalamu alaikum. Waalaikum. Laa waan balleessuu qabuun keessaa balleessu yookaan waan dhoksuu qabuun keessaa dhoksa jalqaba irratti ani gaalaarii kiyya wantoota baay'ee. Tole ayyee ani asli Akkas kiyya godhee waan seera waan isin takka waan takka agarsiisa. waan takkan dubbadha. Laa sumayyaa teenya wooma takka akka akka nama obboleessa keessaniitti hin dubbadha. Maallayni Amma micciyoodha. laale ishee Hamzaan Isi dubbii xumureera. Dubbiin ani xumure naa maali? galee bara Ragaa micayyoo fideetta. xumurte Ragaa micayyoo eegiga fideera eegiga tokkoffaa irratti eegi jechuudha. eegi eegi Lammaffaa irratti eegi. dammoo ragaa baankii ottan ragaa baankii isiniifan fidaa taane achitti eenyuti ishee kan haadha kiyya abbaa kiyya sarrafsisu taanan dantaa keessan na kassasaa deemaa Namni seeraan na tokko gaafadhaa. Allaqee na garuu laa namni nagayaatti haadha salaamu alaikum. keetii fi abbaa kee arrabsu tokko hin jiru. Deemaa seeraan na gaafadhaa. Akkam jechuudha Jaran isin abummaa sun zakkee kun amma. nu dheereessitanii beektaa? Jaran dubbiin beeraatiif Asli dubbiin Dura duriitiif dhiifama laal dubbiin guddaa ustaaza wajjin ani ustaaza waan ta'uu takka danda'a. waan takka Arafa dhufee tan nam, barsiisaan dhuftanii namuu namuu waan khabiirummaa qabaa miti eega waan ka jedhe namuu khabiirummaa qabaa bar akkasuma akkasii miti barruunii fi iskiriinshuutii fi waasaappiin yeruma takkaa'uu ragaa tahuu hin dandayu. Tana guutu guutu jala muraa beekaa. Osoo iskiriinshuutummaanuu kan jiraatu taate. Iskiriinshuut osoo hin ta'in daariktii waasaappii riikavar goonee ilaaluu ni dandeenya. Waan isaan haasawan baatii sanitti irra deebinee riikavar goonee ilaaluu dandeenya. So iskiriinshuutiin addunyuma rabbii lafa lafa rabbii tanarratti waan ragaa ta'uu hin dandayu. Kanaafuu ustaad Abu Muwaaz kiyya ee gabaabsaatiti waan jedhe Ustaaz dubbiin Abu Muaz maallaqa dhiifama osoo hin micciyoodha dubbatiin eeg ayya carraa ayya naaf haa kennan oh, Ustaaz Abu Muaz Hamzaa waan dhaabbu gaafatu takka nin qabaan. fixadha nin Waan fixadha si oggu gaafadhu takka qaba Hamza qoy. nin fixadha oggu takka sheekha Ayyee ayyee itti fura. galatoom maallayni Sumayyaa Amboodhaa deebi'uu qaba. Osoo iskiriinshuutii miti ragaan guutuun jiraate wanni barbaadamu guddaan tikeeta fiizaadha. Wanni isiin bitatte malee iskiriinshuutii miti. Osoo numaa'uu jiraate osoo iskiriinshuutii fi hundinuu dhugaa ta'e tikeetaa fi fiizaan Sumayyaa harka gahuudha. Sumayyaa Amboo harka gahu. Yoo harkan gahin wannuma fedhewu ragaa fadhanuu fidanuu maallaqni Sumayyaa Amboodhaa kafalamuu qaba. Ani isaan lachuu obboleeyyan kiyya ammoo haqni jiru kanan mul'ate kanaa beekaa. Dhiifama naa godhaa fixadhe itti deema. Guyyaa meeqa sagalee tan ergite wanni si walii ergitan? Oktoobar Eefa bara 2025 bara baranni bara 2026 bara 2025. Okay, asli na ballisi asli imma asli na ballisi. Jechuudha. Ishii waliigallee irraa kan koo irratti gashitaa. Hanga ati kana dabartu irratti ishiitti hin dabarsu jechuudha. Ittiin aansuudhaan immoo wanti si rakkisu maaltu jira? Ani wantoonni tokko tokko waan si rakkisu hin jira rakkoon qabu. Torbee kana osoo hin taane torbee itti aanchu keessatti mitiire rakkoon qabu inshaallah medikaal. Okay. Takka sagaleen tana ta lamadaatis tana. Engaddaa ani waa'ee viizaatiin natti erge beekaa sitti ergu didee jettetu jira. Waan hundi isaa cufameera. Sagaleen takkuma kaa. Ha? Sumayyaa dubbadhu. Kabiraa immoo sagaleen kamtu jira beektanii dhiyeenyuma jechuudha. Naaf deebisii rabbi jedhii jennaani waan biraa biraa bakka barreeffama doorsisaa wayii kanatti ergite ni jira. Sagalee kan ishiin natti qabdee wallaahi billaahi watallaahi viizaan kan kees tikkeettiin kan kees Ergi. qoma daadhee naasaa Ergi jira san ergi jira. rakkoon qabu. Inni immoo Ergi kunoo ayyee. jalatti dhaggeeffadha. Ati maal bakka deemtu nan beeka. Ana dudduubee deemtee maal akka haasoftu guutuu isaan beeka waan ta'eef beeka kan hin fakkaatu suuraa gubayyuu sagalee duraan kan namittiidha sheer sirra godhe narratti sheer godhii kanatti. Kunoo sagalee qofa akkanatti ergite ragaan asirrayyuu jira jechuudha. Sagalee qofa malee beekaanii na bira hin jiru siin jedhe malee qabaattee dhaggeeffadha kan biraa immoo. Abbaa beeku banaa jira waan ta'eef achuma irratti dubbadha ragaa afaan jechuudha. Ragaa faana. Eenyu haga qaba eenyu haga hin qabne addaan baasna waan ta'eef qaba waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ani kanan dubbadhu siin asiin osoo hin ta'in miidiyaa irratti hin dubbadha. Wallaahi wa billaahi ragaa guutuu of harkaa qaba. Waa'ee viizas waa'ee tikeettis qoma dhaadheen haasa'a ragaa guutuu of harkaa qaba. Kunoo ragaa guutuun of harkaa qabatte garuu natti hin ergine natti ergi immoo jennaan immoo beekaan sitti erguu didee sagalee bichaa kan Du'a murteessan. Anu as Masrii dhaquu miti ambooyyuu ka'ee Maal Finfinneen nan eegi deemee murteessaa eegi sinamti. eegi an akka Hamzatti yoo na gaafatte ati maallaqni kee siif deebi'uu qaba an akkanaan ja'a. Galatooma waan Maallaqni kee hayyee. lakki waan nan mul'ateen isin hima yoo dogongora ta'ellee anumaatti itti dogongora ammoo maallaqni kee siif deebi'uu qaba. Wanni immoo ati isiidhaan lafaa kaatee hattuu jettu dogoggora akka ta'e beeki. Hayyee. Yoon dogoggores na sirreeffadha. Sinuma Yaa ka amma duraalleen ka wiliilleen jechuu maaliif jennaan Sumayyalleen ani maallaqa kana nama intala harka badee jechaa jirti. Intala san irraa yoo feete Sumayyaan deemtee haa fiddu taakka dhageeffadhu. Sumayyaan intala bira deemtee yoo fiizaa intalti sii ergite intalarraa fiizaa fichisiisuu. Yoo immoo intalti fiizaa siif hin ergin maallaqa kee irraa sii fiduu hanganne. Amma kana Jidduu jirti waan ta'eef. dhiifama. Waggaa tokko Intalti guutuun jidduu kadhadhee jaarsummaan illee dhaqamee dadhabame yaa ustaaz dhiifama. Egaa egaa amma akki goonu dhagayi dhagayi. Maallaqni kee ati sii kafalamee yoo as deebitee sabboontu wanni narraa himi Sumayyaani lafaa kaatee maallaqa san irraa fuutee nu dhuftee kunoo maallaqa miciyoodhaa kaniin an kafale san irraa fuudheen jira jettee nutti haa ibsitu. Ammoo ati maallaqa kee amman fadha yoo jette kana mirga guutuu qabda. Maallaqa Sii galee? Yaa yoo ammoo Fiizaan dhaga'i. Fiizaan sii deebi'ee ati fiizaa ka gubdu taate. As deebi'ee maallaqa kana akka shiraan fudhatte ni amantaa? Mana mana dhibbaan dhibbattee ija kooti dhageela. Biizaan citee Tole. dhaggeeffadha daqiiqaa 5. Eegi dhaabbu Biizaan gaa dhaabbu. citee cituu baatee ija Sumeyyaan kooti hin argine. Dhaabbu Sumeyyaan lafaa kaatee fiizaa sii ergame ka ati gubde yoo ka fiddu taate eega maallaqni sii kafalame irra deebitee maallaqaas kafaltee deebitee maqaa siitillee dhiifama gaafattee akka ati balleessite badiif irra inni fudhatta tole. Otoo Masiriin ga'e immoo. Otoo Masriin geeni yaa. Biizaan himti jumaana ee rakkoon qabu ani biizaa ija kootiin hin argine isa ammaa immoo sichi feegii hojjettee fiddi moo eessaa fiddiree waggaa tokko guutuu kadhatamtee dadhabamte hoo. Bari yoo namittiin baafteen siin jemma, fakkeenyaaf namittiin an fiizaa godhee fi jettii miti akka nu himu jiranitti. Ishi sagaleen kan koo kunoo isheenoo agachi gahutti Dhiisi dhiisi jette akkamiinoo. Dhiisi dhiisi hogguu takka Sinumti fakkeenyaaf amma murteessaa waa namitti tokko hin dubbaddu ani. ani Sinumti ani akkaan ani mee waan inni jehuun isin hima, yoo maallaqni kee ammaati siif kafalama. Feetu Sumeyyaa kafala, feetu nuti warra asirra jiru kana kafala, san abbaan fedhe haa ta'u siif kafala. Garuu ammoo Ustaaza, dhiifama, waan laala aaliin teenya neetwoorkiin na qabaa jira malee wanni kun ustaaza kiyya karaa gabaabaa xumuramamee dhagaye waan isin jiru. Yaada bareeda fidde. Ijoolleen tuni ija mirgaa ija bitaa jettan, ijoolleen tuni obboloowwanii saayibban goodanya waliin turan jaalle. Amma laal, ani guyyaa 2 keessa 100,000 sitti ergaa. Wanni kun akka xumuramu. Wanni kun waan Oromooti. Asirratti ifaajee isin godhaa jirtan kana laffaatiin sheekotiin ustaadonni keenya akka keetii akka Abu Mu'aaz kun guyyaa meeqa asirratti deebi'aa jirtan. Asliin silaa waa hedduu ka godhatu, waan adda addaa ka godhatu, waan kana akka Oromummaa dhaabbatee sarvisiin godhaa jira. Ani 100,000 ifiin qabaa. Haya. Sittiin direct ergaa, give me 3 days, maaliif kararran jira, hanga hafe GoFundMe godha, ijoollee tana araarumaan adda nurraa baasa, rabbi sodaadhaati hin Thank you. barbaachisu. Thank you. Yeah, Goota kiyya that's all. galatoon. Yeah, Hayya dhufe. Karaan shortiin Thank kana dhiifama gaana of olchaadha. Maaliif obbolummaa ijoollee tanaa akka addaan hin kunneen fedhe beektaa? Ifaayyeen teessan turis akka lafatti hin hafne yaada kiyya gaa kuni Tole. na of olchaadha. Goota Akkanaan kiyya isin jaa. galatoomii, abshir. Asli haasee dhufe hogguu takka haasee. Abu Mu'aaz haasan. Abu Mu'aaz, maal jettan waan abdiin jedhu kana? Abu Mu'aaz irrafan. Warri gasira isaa jirtan maal Taate sila maanni jedhu kana? Asli maalleenni hangi tokko numa deebi'a beekta. Akkasuma Ani mire jibbaashii hin qabu, birrii kiyya naaf kenninaani waan itti wal lollus hin qabnu, jibbaashiis hin qabu, birrii koo isaan barbaadan kanuma. Amma fakkeenyaaf isii yoo viizaa dalaydee tikeetallee dalaydee faa jennu, yoo isiin sun hin dhufin sababa isiiti yoo haftellee maalleenni wayii deebi'uu qabaaf isiidhaaf. Akkas. Yoo immoo isiin hin dalagin guutuutti deebi'a. Yoo ka dalaydee jiraattu ta'ellee wanni deebi'u wayii deebi'uu qaba, wanni guutuun hin hafu. Namni xayyaaraan korin already ni deebi'a, maalitti kennilleen 60% moo 50ni ni deebi'a. Viizaan hin deebi'u, tirfii jiraa miree ammas as jidduu gubboo gubboo jira beektaa, gubboo gubboon kennamu sun yeroo isiin hin dhufin hin kennamu. Isigalee kana Galatooma, ulfaadhaa. Asirratti rabbiin abbaa dhugaatii, rabbiin dhugaa hin baasa gaaf tokko. Kanuma isiniin jedha. Maa dhugaan bayuun kanuma warra risiitii tunis hin qabdu, sunis hin qabdu. Amaartitti illee hin qabdu, Sumayyaa Tasfaa illee hin qabdu. An Sumayyaa Tasfaa bilbila illee hin jedhanii bar. Ani gaaf durallee jedhe bar, Sumayyaa Tasfaayee mucayyoo kana osoo fiduuf niyyaa qabaatte. An dhugaa isinitti amma isin asirraa buute miti. Osoo fiduu niyyaa qabaatte kun Mubaarak Facaatu kanarraan fidde. Because isii fide waan ta'eef, fira abbaa manaa isiiti waan ta'eef. Ila kana beekuu qabda firris diinnis jechuudha. Fiddee Amaara harka seensiftee mumkin yegaaraataa mumkin sagaleen kunuyyuu waan wacii nama kennanii an amma waan bannaa waantu harka bade bire akkana akka dallaala fakkaadhu sagalee naa qabi naa ergi, yoo bilbila akkanaan si bilbilame jedhi yoo hin danda'ama. Biyya kanatti wanni hin danda'amne hin jiru, kaleeyyuu nama keessaa baasaniitiin kagaleen filtaate gaxxamani isii agar jechuudha. Kida kida በዚህ አንግል ተረዱ። ለማንኛውም Dhiisaa dhiisaa doktora bara osoma beeku bira taran ለማንኛውም kanuma Dhiisaa ani dhiisaa. Sumayyaataan beeka malee tanan beeku. Intala biyya kootiti bakka isiin ragaa hin qabnetti, bakka dubbiin irra zooretti ol guddattu irrumaa kafaluudha malee homaa godhuuf hin danda'u. Homaa hin danda'u. Akkasi warroonni binti bintiin as jalaa taragaaggaa deemaa birrii guuraa kafala nama faarsu. Doktor, waa dubbadhu. Ati faa dhiyoo kana irra lolaa turte mireen Irra saalfanne. Lolaa ture qoyme doktor, sirraa kafalannaan anaan akka addee bar shawwadichu. Wallahi sirraa kafalaanatti Aboo, nama lolatin jaartii nama saree. In arrabsine. Qoy qoy qoy, maal seeta beeyta? Dubbiin kun awwala mana Tokkummaatti eegale. Tokkummaan Amaariffan beeku beeyta. Sumayyaan fiddee ka namitti Amaariffa malee afaan Oromoon beekne ka fiddeef, sagalee waraabdee ka fiddeef, Tokkummaa Amaariffa isaan beeku dubbiin achi kaate achi dhubattettee fidde beeyta. Akka ummata Amaariffa beekuuf bira dhufu hin beeytu, dubbii akkasi kumaara nyaatama. Anaa namitti natti zoortite aboo ምንም የተበላ ብር የለም naan jette bar. Achumaan የተበላ ብር የለም jechuun maal jechuudha jennaani, የተበላ ብር የለም jechuun bara ittiin hojjenne jechuudha jettee har'a sagalee irraa waraabbanne malee gaaf dura anaayyuu namittiin mala Amaariffa malee dubbatin jedhani ምንም የተበላ ብር የለም jette na cufte bara. Aniyyuu bara achirratti Sumayya gargale, ani sii deeggaraa ture kanaan dura awwal. Achitti itti gargale. Sagaleen sunillee ammoo sagaleen maan gaafsa waraabamee dhaggeeffameyyuu Sumayyaan akka addisiitti birrii gaafatti, intalli ammoo akka qara kanaan durallee Sumayyaan birrii gaafatteetitti deebiseef ከዚህ በፊት እኮ ነግሬሽ ነበረ ብር እንደማይመለስ jetteen, isiin ደግሞ Sumayyaan gana addisii gaafatti achumatti beeyta onniyyuu badhee bahee ture. Bakka nagaatti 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 Guyyaa nagaatti sana feekiidha jennaan kan na darbatan. Nagaatti nagaatti baga.